Uummata Oromootiif dhaamsa gabaabaa tokko tokko dabarsuu barbaada. Yaanni kiyya, yaa uummata Oromoo, Jawaar Mohammad gaafa biyyatti galu ummata kiyya abdadhee biyyi ummata kiyyaa fi rabbii kiyya abdadhee biyyatti galee jedhe. Mootummaan gantuun ergamtuun naftanyaa har'a isa gantee mana hidhaatti darbite jechuudha. Yaa uummata Oromoo, akkuma duraan baratan san torbaan tokko iyyinee deebina nu se'an. Namtichi Abiyyi Ahmad jedhamu gantuun jaarraa 21ffaa abaddan ummata Oromoo humnaan bulchuu hin danda'u. Akkuma Jawaar Mohammad jedhe, ummanni kiyya gaachana kiyya, ummata kiyya na eega akkuma inni jedhe, har'aaf borillee isaaf akkasumas qabsaa'ota Oromoo mana hidhaa jiraniif warri biyya alaa jirru taa'aa hin jirru, warri biyya keessattis waadan waadadha. Abiy must go down. መሪዎቻችን ታጋዮቻችን ታስረው እነሱ እስር ቤት ውስጥ ሆነው ቄሮ አርፎ አይቀመጥም። በፍጹም አይቀመጥም። መሪዎቻችን እንዲፈቱልን፣ ልጆቻችን እንዲፈቱልን፣ ያለ አግባብ የተገደሉት በመከላከያ በአብይ አህዳዊ ስርዓት የተመቱት ልጆቻችንን በህግ በዓለም አቀፍ ህግ እንጠይቃለን። ይሄንን ሳስተላልፍ ደግሞ ከምሬ ነው። አብይ አህመድ ትወርዳለህ፣ ትወርዳለህ። አህዳዊ ስርዓትን ከዚህ በኋላ የኦሮሞ ህዝብና የኦሮሞ መሬት ላይ ይዤ እቀመጣለሁ ማለት በፍጹም አይታሰብም። ይህንን 27 ዓመት ተሞክሯል። ይህም አልሆነም። ካለፈው ስርዓት ተማር፣ መሪዎቻችንን ፍታ። ቄሮ ቤቱ ገብቶ እንዳይቀመጥ ጀዋር መሐመድ ካልተፈታ፣ በቀለ ገርባ ካልተፈታ፣ አብዲ ሽጉጤ፣ ጫልቱ እነዚህን የመሳሰሉ የኦሮሞን ህዝብ ትግል ያንቀሳቀሱ ለአሁኑ ነፃነት ትልቅ መስዋዕትነት የከፈሉ ወንድሞቻችን መሪዎቻችን ካልተፈቱ እኛም እዚህ ያለነው አርፈን አንቀመጥም። እዛም ያሉት ቄሮዎች እቤት ውስጥ እንዳትቀመጡ የሚሆነውን ነገር በሙሉ አርጉ። የገበያ አድማ፣ መንገድ ዝጉ፣ ሁሉንም ኢኮኖሚውን በሙሉ ጣሉ። አብይ አህመድ must go። በሸኔ ሸኔ እያልክ ይህንን የምትሰራውን ድራማ የኦሮሞ ህዝብ ያውቃል። ምንም ድብቅ የለም። 27 ዓመት ኢህአዲግ በሚሰራው TPLF በሚሰራው ድራማ የተወለድንበት ያደግንበት ዛሬ እኛም የወለድንበት ስለሆነ የምትሰራውን ድራማ አቁምና የአጫሉን ገዳይ ለአምሮትን ፊት ለፊት አቅርባት፣ ፍርድ ቤት ትቅረብ፣ በፊት ለፊት ትቅረብልን። ይሄንን ነው የምንፈልገው። Justice for አጫሉ፣ free ጀዋር መሐመድ፣ free በቀለ ገርባ፣ free ሽጉጤ፣ አብዲ፣ የ OMN journalist ኦች በሙሉ እንዲለቀቁ ካልሆነ አህዳዊ ስርዓት እንደማይመጣ አውቀ አንተም ሻንጣን አዘጋጅ። Galatoomi. OMN jechuun jibbaa sanyii qabu, OMN jibbaa sanyii qabaa jedhanii biyya keessatti ogguranii turan jechuudha. OMN takkaffaa ka qabsoo Oromoodhaa hirriibaa kaase isa. Ani mataa kiyyarraaf OMN kana dammeesse. Kanaafuu jecha tokkoon jechuu barbaada, poolisii Oromiyaatiif dhaamuu barbaada. Naannoo Oromiyaa keessatti olii gad gizee yeroo takka gizee Jawaar Mohammad uummata keenya keessa gizee deemee wajjin dhaabbattanii falmaa turtan. Saniifuu uummanni poolisii Oromiyaadhaa warri Oromiyaa keessa jirtan, please, dubartii Oromoodhaa deddeemtanii gudeeduu dhaabaa. Kanaaf uummanni Oromoodhaa isin wajjin jira, isin wajjin jira. Nuti qabsoo keenya galgalaa ganamaa hanqa Jawaar Mohammad hidhaa bahu itti fufaa, itti fufaa. Qeerroo biyya keessaatiif, qeerroon biyya keessaa haala isin itti oofaa jirtan isin hordofaa jirra. Nutilleen akkasumatti rafaan jirru jechuudha. Haalli amma biltsiginnaan oofaa jiru kun nu jabbifachiisuu hin danda'u. Kanaaf Oromoon biyya keessaas biyya alaatiis fuullisii gaddaan mul'ifachuudha qaba. Hanga bilisummaan dhuftutti, hanga hidhamtoonni keenya nuu bahutti nuti fuulli keenya gammachuun qabu jechuudha. Abiyyi Ahmad Oromoon cabsa jee cabuu deemaa jechuudha. Wanna miliksanii fi siidaa miliksanii fi isaas waliin cabee achi keessaa gabboofu fadhee na fakkaata. Kana ammoo ni goona. Yoo inni akkanumatti kan itti fufu ta'e rakkoo hamtuututu biyya san keessatti deemaa jira jechuudha. Kana ammoo an asiin jiru obboleessi kiyya achi jira. Ka miidhaa jirtu obboleessa kiyya, haadha tiyya. Kanaaf anaatutu biyya san keessaa dhufe malee hiddi kiyya achi jira. Kana quba qabaadhu, nuti arraas boruus yoo if dura hin if duraaf waan kana itti fuftu ta'e asumaaniin isii dhaama, rakkoo hamtuutu dhufu deema. Kana asumaan yaada kiyya dabarfadhaa, galatoomaa. Har'a hiriira naannoo Nuurenbergitti qophaa'u irratti hirmaachuudhaaf dhiyaanneerra. Ajandaan hiriira kanaa akkuma beektanii wanta gurguddoo lamadha. Tokkoffaa, muummichi ministeeraa yeroo ammaa kanatti sagalee Oromootaa biyyoonni guddatan kun kan isa gargaaran, waa inni nyaatu, waan ittiin meeshaa bitatu hundumaa kan isa gargaaran, akka sagalee keenya hin dhageenyeef jalqaba waan ittiin sagaleen keenya darbu miidiyaa nu jalaa owwaale. Kanaaf bakkuma warri isaanii original warri isa gargaaran argamanitti sagalee uummata keenyaa ta'uudhaaf yeroo kanatti asitti jirra. Akkaataa inni itti Oromoo ibse otoo hin taane, Oromoon dhugaadhaan saba diimokiraasiif sirna gadaa keessatti guddate ta'uusaa beeknee isa kana beeksisaa jirra. Lammaffaa immoo yeroo tokko tokko Itoophiyaan amma fakkeenyaaf yerootti waraanni mootummaallee siyaasa keessa galee jechoota hamaa dubbachaa jirudha. Kan isin dhibu, Itoophiyaa haaraa utuu taatee, mootummaa haaraa utuu ta'ee, qeerroo caalaa kan deeggaru hin jiru. Garuu Itoophiyaa moofoftuutu dhaabachaa jira. Hammi kun immoo yerootti jeneraalonni gurguddaan dogoggoranii dogoggora hamaa haasa'aa jiranidha. Yaada Itoophiyaa diigu, yaada moofaa, yaada duriitiin Itoophiyaa haaraa ijaaruu hin danda'u. Kanaaf nuti yeroo kana akkaataa inni itti Oromoo itti dhufe yoo laaltan, aartii Oromoo balleessuuf seenaa keessatti Abiy Ahmed Hacaaluudhaan jalqabe, mataadhaan jalqabe. Dinagdee Oromoo balleessuudhaaf Dinquu Dayyaasiin jalqabe. Aadaa Oromoo miidhuuf artistootaan jalqabe. Haalota kana siyaasa Oromoo namoota akka addunyaatti geggeessuu danda'an, warra akka Jawaar fa'aa, dhaabbilee ABO kana warra hoogganan hundumaa nu jalaa qabe. Economically, politically, aartiidhaan illee akka hin sochoone godhe. Isaan garuu dhaloota miliyoona dhalanii lafa kaa'ataniiru, waan isaan gaabbisiisu hin jiru. Kanaaf isuma sanaaf as jirra, hin moonaa, hin injifannaa, yaaddoon hin jiru. Oromoon yoomiyyuu mo'ataadha, ni mo'annaa, hin jabaannaa, wal jabeessinaa, guddaa galatooma. Galatoomii. Egaa daawwattoota keenya, akkuma duraan beeksisaa ture, amma magaalaa Nurambarg keessatti argamna. Hiriira har'a ganama gooneen booda mariidhaaf kallattii fuulduraa mari'achuu fi asitti walitti qabamnee paarkii beekamaa Verder Wiese jedhamutti walitti qabamnee mari'achaa jirra. Dhaamsi an qabu dhaamsa lama qofa. Tokkoffaa, warroota poolisa Oromiyaa ta'ee, hadaraa obboleettii teessan, haadha keessan, ilma keessan hin gudeedinaa. Safuudha kun, amantaa abbaa feetee qabaatu kuni safuudha, waan akkanaatitti hin deemin. Abiy Ahmad, yeroo lamaa sadiitti kijibde hin jennu, yeroo guutuu guutuu kijibaarta. Gaafa Noobeela fudhattu haati tiyya Amaara jette, har'a immoo deebitee gaafa OMN irra, OBN TV boqqolloo sana irratti haasoftu ani Oromoodha jette. Oromoon kijiba hin beeku, guddattullee wanti nama waanyu hin jiru, akka daa'imaa ofiin hin taphatinii, hooggantoota baasii haga isa baaftutti alallee keessallee qophiirra jirraa, qeerroon biyyaas asiis qophii jirraa, waa hundaanuu isin bira jirraa, qeerroon biyyaa jabaadhaa isiniin jennaa, galatooma. Ummanni keenya kan biyya keessaa akkuma itti jirtanitti abdii keessan osoo hin kutatin, abdiidhaan hamilee guutuudhaan qabsoo itti fufaa. Qabsoo kana fufuu hin qabnu, wal qabannee mo'uu qabna. Nutis ala kana teenyee waan gochuu qabnu hunda gochuu qabna. Isin wajjin ejjennaa, waan dandeenyu hundaan isin wajjin jirra isiniin jedha. Abiyyi Ahmad immoo wanni inni hojjetaa jiru seera qabeessaa miti. Namummaa isaa osoo hin ta'in kan jibbine dalagaa isaati. Dalagaan isaa dalagaa diinaati. Oromoo diiguudha, Oromoo ajjeesuudha, Oromoo xiqqeessuudha, Oromoo qisaasessuudha qabeenya Oromootis jechuudha. Kanaaf isa jibbina malee namummaa isaa jibbineetii miti. Kana jechuu barbaada. Gama biraatiin afaan Amaaraatiin warra afaan Amaaraa dhaga'uuf waa jechuu barbaada. ከዚህ ቀጥዬ መናገር ለምፈልገው አማርኛ ቋንቋ ለምናገሩ ሰዎች፣ እኛ ኦሮሞዎች ብሔር ብሔረሰቦችን ሁሉንም ወዳለን። ጉራጌዎቹን፣ ስልጤዎችን፣ ሀዲያዎችን ሁሉንም እንወዳለን። አብረን አቅፈን መኖርም ነው የምንፈልገው። እኛ ሰው አክባሪ ነን፣ ሰው ወዳድ ነን፣ እንወዷቸዋለን። ከእናንተ ጋር አብረን መኖር ነው የምንፈልገው። እኛ የምንጠላው አንድ ኢትዮጵያ የምለውን መጥፎ አመለካከት ያላቸው፣ አንድ ሃይማኖት፣ አንድ ልሙጥ ባንዲራ፣ አንድ ሀገር ብሎ የሚሄዱትን ነው። እኛ በማንነታችን የሌሎችንም ማንነት አክብረን፣ ተዋደን፣ ተቃቅፈን አብረን መኖር ነው የምንፈልገው። እዚህ ጋር እኔ የምጠላው የነፍጠኛን አገዛዝ መልሶ እኛ ላይ ማቆም የምፈልግ የሐውልት አምላኪዎችን ነው። ለዚህ መልእክት ማስተላለፍ የምፈልገው። Dhaamsi an qabu warra kaabinee mootummaa keessa jiru, hin bari'u seetee siree jalatti maal taatee jedhan. Yeroon kun hin taru seetanii ummata keenya irratti waan hin taane ka dalagaa jirtan hin salphattanii, yeroodhaan gara ummata keessanii deebi'a. Keessattuu Shimallis Abdiisaa, Adaanach Abeebee, akkasuma Taakkalaa Uumaa, seenaa badaa ofirratti hin galmeessina. Ummata keessan salphisaa jirtan. Wayita ummata keessan salphisan ufii salphataa jirtan. Jawaarii kalee teessoo isin jalatti qabee mootummaan kanuma qeerroo tasgabbaayaa jedhee qeerroo isinirraa qabbaneessaa ba'e. Ardha dhara adda addaatiin shira irratti xaxxanii mana murtii dhaabdanii dharaan hidhuudhaaf, koronaan ajjeesuudhaaf. Hooggantootni keenya, waan isin godhaa jirtan kuni uummanni Oromoo akka guyyaa adii kanatti dhara keessan argaa jira waan ta'eef, seenaan isin dagatu seetanii waan hamaa uummata Oromoo irratti waan dalagaa jirtan kana yeroodhaan osoo isinitti hin dhiine irraa dhaabadhaa isiniin jedha. Qeerroon ammoo qabsoon keessan cimee itti hafuuf nullee isin bira jirra. Galatooma, ulfaadha. Hawaasa naannoo kanatti bahee kutaa Jarman garaagaraa irraa dhufe, galanni keessan hedduu hedduu dachaa isinii haa ta'u isiniin jedha. Ittaansuudhaan qeerroo biyya keessaa hedduu dhiidanii, hedduu wareegama kafaltanii, jabaadhaa, jajjabaadhaa. Lafti bari'uu kaa'een dukkanaa jedhanii, dukkana kana bahuudhaaf immoo tuyyuu ka dur caalaa mudhii keessanidha, jajjabaadhaa. Nullee kun halkanii guyyaa roobaa fi caama osoo hin jenne isiniif sagalee ta'uudhaan kunoo addunyaa keessatti asii achi lallabaa jirra. Jajjabaadhaa isiniin jenne. Injifannoowwan gaggaarii biyyoota alaa kan galmeessaa jirra. Isinillee jajjabaadhaa jedha. Ani mootummaa biyyiifonni han dhaamu, Jawaariin, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa fi hidhamtoota siyaasaa hiisisuu bichaa osoo hin taane, kaayoon kenna PP Oromiyaa keessaa hiikuu yookaan immoo tuyyuu Oromiyaa PP harkaa hiikuudha. Kana jabaannee jajjabaannee itti fufna. Qeerroo biyyaa, isin wajjin jirra. Isin wajjin jirra, irra deddeebiidhaan dubbadha. Hiriira marsaa jaffaatiif biyya kana keessa, biyya Jarman keessa geggeessaa jirra. Akkasuma guyyaadhaa erga hiriirri geggeeffamee ka'een booda, dhuma irratti nuti bakka bu'ootonni uummatoota asitti wal gannee yaada tokko tokko dabarfataa jirra jechuudha. Kan jechuu barbaadu gabaabumatti, Abiy Ahmad hin dhageettaami. Ergamtoonni kan teellee ka dhageettu taate dhagaye, ergamtoonni Abiy Ahmad illee dhagaa. Uummata Oromoo cabsanii bulchuun danda'ama osoo ka ta'uuti, uummanni Oromoo gaafa Minilikiitii fi gaafa Hayili Sillaasee caba ture. Hin cabne. Uummanni Oromoo hayyuu yoo ajjeefate, yoo hayyuu dhabe hin jiraatu, hin hoogganamu, hooggansa baafatu jechuun hin danda'amu osoo ka ta'u taate, gaafa Jeneraal Taaddasaa Birruu ajjeefamu, gaafa Maammoo Muzammil Hayilemaariyaam Gammadaa fa'aatti ajjeefaman, gaafa isa Oromoon cabee hooggansa ofii dhabaa jira. Gaafa Jaannadhii Gammadaa dhabame Oromoon hooggansa dhaba ture. Gaafa Eebbisaa Addunyaa, Usmaayoo Muusaa Maramee Harqaa isaan fa'aatti ajjeefaman, Oromoon artistii dhaba ture. Dhageettanii kana jechuun barbaada. Ka hubachuu barbaaddu, Jawaar Mohaammed kan hiite, Jawaar Mohaammed qeerroo Oromoo waliin gara aangoo si baasa jechuudha. Obboleessa kan keenya nyaatte, Jawaar Mohaammed obboleessa siif ta'uuf osoo gaafii Oromoo deebii argatin biyya ganda Oromoo keessa deemaa Oromoodhaan hooggansi kun keessanii eeggadha yaa ture. Ati isa nyaatti, amaanaa nyaatti, amaanaan Rabbi si haa nyaatu, nyaattami siin jedhaan. Dabalataan kan dubbachuu barbaadu dhumarratti jechuudha. Dabalataan kan dubbachuu barbaadu, uummanni Oromoo addunyaarra jirru, warroonni ala keessa jirru, hanqina guddaa qabnu. Hanqinni nu qabnu, hiriira ba'aa jira, sirriidha, hiriira sagalee Oromoodha hin ta'a. Garuu waa'ee hidhannoo dubbachuu qabna. Hin sodaatinaa, wanti icciitii hojjetamu hin jiru. Waan icciitii ta'u nama itti hidhanii fi nama hidhatu santu icciitii ta'uu qaba. Kanaaf nuti Oromoon ala keessa jirru waa'ee uummata keenya biyya keessatti Oromoo kutaa 11 keessa jiru akkamiin humnoomsuu dandeenyaadha. Kan itti deemuu qabnu jechuudha. Qeerroon biyya jirtan, nullee hamma isin bilisummaa Oromiyaa dachii Oromiyaa irratti hamma argamtutti ciisnee bulaan jirru manatti hin galle. Waa tokko qofa dubbachuu barbaada. Naafxanyichi guddaan Abiyyi Ahmadiif warroonni sirna isaatiin deeggaramanii Oromoo tuffatanii, salphisanii, nama beekaa Oromoo ajjeesanii, kaan mana hidhaatti guuree Oromoo salphisuuf itti kaaweffatee deemaara. Sanaafuu wanni jechuu barbaadu, biyya takkatu jira, biyya Kurdii jedhama. Dachiin Kurdii jedhamtu tunni, mee akka fakkeenyaatiif qeerroo Oromoo biyya Oromoo keessa jirtan mee dhageeffadha. Maal godhe? Hoogganaa isaanii nama cimaa wayii qabanii hoogganaa san jalaa karaa irraa dhoorgan. Sana booda miliyoona 60 ka ta'u uummata Kurdii sana dhabamsiisanii, adda dachii sana irratti dachiin Kurdiin qabdu hin jiru, adda ciratanii uummata Kurdii jedhamtu jira malee dachiin Kurdii jedhamtu hin jiru. Oromiyaa balleessuu hedanii, haga lubbuu keenna wareennee dachii kanarraa isaan warra sirnoota naafxanyaa leellistoota isaa dhabamsiifna. Kanaafuu dudda hidhadhaa, dudda hidhannaa. Ergaa tokkoon dabarfachuu barbaada. Ergaan tokkichis maali? Qeerroo biyya keessaatii fi kan biyya alaatiif wanni jechuun barbaadu, qabsoon amma itti jirru kuni qabsoo fincila diddaa gabrummaa isa xumuraa ta'uu akka beeku namni hundinuu jechuu barbaadeeti. Kanaaf mootummaa haga mootummaa biltsiginnaa, mootummaa nafxanyaa kan nama nyaataa jiru kana, ka garteetiin hayyootan keenya hidhee, kaan biyyaa baasee, kaan garteetiin toorshi godhe, mana dukkanaa, mana garteetiin mana firiijaa keessa akka teechisaa jiru kana, haga firraa kaafnutti akka duuba deebinee qabsoo keenyarraa akka manatti hin galle. Tokko qeerroo biyyaatiif. Qeerroon biyyaa, Jawaar Mohaammed kaleessa sin abdatee kan biyyatti galee, qeerroo fi saba koon habdadhe jedhee, mootummaa kanaan habdadhe wannan hin jenne, qeerroon biyyaa akka rafuu hin qabne, galtaniis rafuu akka hin qabne, sin mana ifaa qabu keessa jiraattanii inni mana dukkanaa keessa galutti jiraachuun isaa kun gadda guddaadha. Kan biraa immoo naannoo Tuulamaatiin warreen maqaa Tuulamaatiin nagaddan, ani fakkeenyaaf Tuulama wannan ta'eef, maqaa Tuulamaatiin warri daldaaltan, warri saba biraarra diqaalaa taatan, dongo kana jechuuf dhiifama naaf godhaadha jecha kana, warreen kana taatan. Warreen kana taatan, adaraa keessan, ilmaan Oromoo akkuma duratti amantiidhaan gandaan qoodaa turtan, har'as qoodinsa sana itti jirtu waan ta'aniif kanarraa akka dhaabbattan, Oromoon kana booda yoomuu sin hin qoodamu, sintu qoodama malee jechuun barbaada. Ayyoo, injifannoon kan qeerrootiidha. Qeerroo biyyaatii fi dhaamsi an qabu. Wanti hin bariine hin jiru, Rabbiin hin bariisisa. Ani waraana Itoophiyaa ta'eef Itoophiyaatiif waa dhaamuu barbaada. Waraana Itoophiyaa kanaaf wanti dhaamu, Suudaan irraa fakkeenya fudhaa jedhaan. Suudaaniin gaafa uummanni waraanni itti cimeetiin hin jedhu, Umar Bashiir ka hoggaa 40 biyya bulchee inni nurraa ka'uu qaba jedhanii waraanni itti marsee kaabinee isaa wajjin lafa jala isa galchan. Haala san fudhadhaatti, Abiyyiin nama handhuuran buufatin, nama kaleessa fuunee achi gubbaa keenne, Abiyyi waraanni daawwaloota isa godhuu qaba. Dhaamsiin an qabu qeeroo biyya jirtu waan barbaachisaati, waan isin beeksisu. Nuti qeeroon biyya alaa jirru hundinuu waan isin duuba jirru, waa takka illee hin sodaatinaa. Har'aas Jawaar hidhameetanii hin sodaatinaa. Qabsoo keessan iddoo hin deebisinaa. Lubbuun baha malee wanni takka illee waliin nurraa nafne hin jirtu. Saniifuu qabsoo teessan, Abiyyiin boru bu'a. Abiyyii miti yaadigumaan hin goone. Kanaafuu Oromoo biyya jirtan nuti የጀዋር መሐመድን ፎቶ እዚህ ጋር ቆሞ ማየት በጣም ከባድ ነው። አቅም ያስፈልጋል። ፎቶ እዚህ ጋር ነበረ። እኔ እዛ ጋር ቆሜ ነበር። ማየት ስላልቻልኩኝ እዛ ጋር ሴት ፎቶ እዚህ ጋር መጣ። ግን እኛ አቅም አለን፣ እኛ አቅም አለን፣ ቄሮ አቅም አለው፣ ቄሬ አቅም አላት። ይህንንም አሳይተናል። ጀዋርን እናስወጣለን፣ በቄን እናስወጣለን፣ አብዲን እናስወጣለን፣ ጫቱን እናስወጣለን። ሁሉንም የኦሮሞ ፖለቲከኞች በቄሮና በቀሬ እናስወጣለን። ለዚህ ደግሞ ምስክር ነን። ሁሉንም አስወጥተን፣ ኦሮሚያን ነፃ አውጥተን፣ የራሳችንን ሀገር መስርተን፣ ኦሮሚያን ነፃ አውጥተን። ለዚህ ምስክር ነን። እነ አብይ ምስክር ናቸው። ስለ ኦሮሞ ጀግንነት፣ ስለ ቄሮ ጀግንነት፣ ስለ ቄሬ ጀግንነት የኦሮሞ ፖለቲከኞች መሪዎቻችንን አስወጥተን፣ የኦሮሞ ልጆችን ከእስር ቤት አስወጥተን፣ ነፃ ኦሮሚያን መስርተን፣ ትልቋን ኦሮሚያን መስርተን፣ በነፃ የምንኖርባትን፣ በነፃ ልጆች የምናሳድግባትን፣ በነፃ ልጆቻችንን የምንድርበትን፣ በነፃ ልጆቻችንን የምናስመርቅበትን፣ በነፃ የኦሮሞ ሕዝብ የሚኖርበትን ሀገር እንመሰርታለን። አይዞሽ አይዞሽ በርቺ አይዞሽ። እዚህ ጋር የጀዋር መሐመድን ፎቶ እያዩ መናገር በጣም ይከብዳል። ትናንትና ካጠገባችን የነበረ እሱንና ቤተሰቡን፣ ሀገሩን፣ እንዲሁም ደግሞ አሁን አመራር ላይ ያሉትን ሰዎች አምኖ ነፃነት ለኦሮሞ መጥቷል ብሎ ገብቶ ትናንትና፣ ዛሬ ግን በእስር ቤት የምናገኘው ወንድሞቻችንን ጀዋር መሐመድ፣ በቀለ ገርባ፣ አብዲ፣ የተለያዩ ሰዎችን ሰላም አለ ብለው ገብቶ ዛሬ እዚህ ጋር ተመልሰን መቆማችን ትንሽ ይከብደኛል፣ በጣም ይከብዶኛል። ግን አሁንም ጠንካራ መሆናችንን እንዲያውቁ እንፈልጋለን። ኦፒዲኦ አብይ አህመድ መቼም ስልጣን ይዞ ኦሮሞን መርቶ ከዚህ በኋላ በስልጣን የሚኖርባት ዓመታትም ሆነ ቀን፣ ወራት፣ ሰከንድም አያስቆጥርም። ይሄንን ከኃይሌ ፊዳ መማር አለበት። ኃይሌ ፊዳ ጀዋር መሐመድን ወልዷል። በኃይሌ ፊዳ ጊዜ አንድ ኃይሌ ፊዳ ወይንም በጥቂትና በጣት የሚቆጠሩ የኦሮሞ ጀግኖች ነበሩ። ግን ከ27 ዓመት በኋላ እዚህ የምናያቸው የኦሮሞ ጀግኖች እንዲሁም ኦሮሚያ ላይ ያሉ። Hamilee kennaa bira deebi'aa jiru. Abiy Ahmed is a dictator. Abiy Ahmed, stop the infringement on Oromos. Abiy Ahmed, stop the genocide on Oromos. Abiy Ahmed, Abiy Ahmed, is ein fascist. Qeerroon uummanni Oromoo waan nuti asitti godhaa jirru hamlee guddaa horachaa jiru, saatalaayitiidhaanis biyyatti waan amma nuti asitti jechaa jiru dhaga'aa jiru. Wanti sana caalu hin jiru uummata keenyaaf hamlee ta'uu caalaa. Dhaamsa biltsiginnaa afaan Amaariffaatiin tokko jedheetanii ajedhu. አብይ አህመድ እዚህም እዚያም ማህበረሰቡን እያጋጩ ስልጣን ላይ መቆየት በፍጹም አይቻልም። ለ1000 ዓመት እንዳይነሳ አድርጌ እሰብረዋለሁ ያልከው የኦሮሞ ሕዝብ አንድነቱን ከመቼውም ጊዜ የበለጠ አጠናክሮ የአንተ አይነቱን ግልገል አምባገነንነትና ነፍጠኝነት አስወግዶ ትግሉን ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ ከግብ ሊያደርስ ቆርጦ ተነስቷል። ያም ብቻ አይደለም። የኦሮሞ ሕዝብ የሰው ክልል ሳይሄድ በራሱ ክልል የጠየቀውን እኩልነትና የሀገር ባለቤትነት ጥያቄ ጥላሸት በመቀባት የበላይነትና ገፊ ጥያቄ እንደሆነ ለማስመሰል ብትሞክርም እስካሁን አልተሳካም፣ ነገም አይሳካም። አንተ የማህበረሰብ ግጭት መሐንዲስ ሆይ ስማን። እኛ ኦሮሞዎች ከሌሎች ብሔር ብሔረሰቦች እንዲሁም ከአማራ ሕዝብ ጋር በሰላምና በፍቅር ለዘመናት ኖረናል፣ ለወደፊቱም እንኖራለን። ብልጽግና የሚባለውን የአባልቼ ልኑር ተቋም በመጠቀም በህዝቦች መሃል የምትቀብሩት ቦምብ ከአሁን በኋላ የሚፈነዳው በእጃችሁ ላይ ብቻ ነው። የእናንተ መጥፋት የጊዜ ጉዳይ ካልሆነ በቀር ጥያቄ ውስጥ አይገባም። እኔ እያለሁ ኢትዮጵያ አትፈርስም ብለሃል አብይ። ትክክል። ኢትዮጵያ እያለች ግን አንተ ትፈርሳለህ። ኢትዮጵያም ከዚህ በኋላ ልትቀጥል የምትችለው ኦሮሚያንና ብሔር ብሔረሰቦችን ካከበረች ብቻ ነው። ሀገር የምትቀጥለው በጉልበት ሳይሆን በስምምነት ብቻ ነው። በመጨረሻ መታሰር የነበረባቸው ለሰላምና ለእኩልነት የሚታገሉት ጀዋር መሐመድ፣ በቀለ ገርባና ሌሎች ተቃዋሚ የፖለቲካ መሪዎች እንዲሁም ንጹሐን ዜጎች ሳይሆኑ ወጣቶችን ግንባር ግንባራቸውን በጥይት በሏቸው ያለው ምርኮኛ የደርግ ጄኔራል በመንግስት መዋቅር ውስጥ ተቀምጦ እስልምናና ጴንጤ ሀገር ወረሩ፣ የሚኒሊክን legacy እያስቀጠልን ነው ብሎ ከ150 ዓመት በፊት የነበረውን ጭፍጨፋ የሚያወድሰው ዲያቆን እንዲሁም በአንተ ተልኮ በወለጋ፣ በጉጂ፣ በቅማንት፣ በሲዳማ፣ በጉሙዝና በሌሎች አካባቢዎች ከባድ የሰብአዊ መብት ጥሰቶችን የፈጸሙ፣ ያዘዙና የተሳተፉ አውሬዎች ነበሩ እስር ቤት መግባት የነበረባቸው። መዘጋትና ለፍርድ መቅረብ የነበረበትም የብሔር ብሔረሰቦች ድምፅ የሆነው ኦኤምኤን ሳይሆን በኦሮሞ፣ በትግራይና በሌሎች ህዝቦች ላይ ያለማቋረጥና ያለመታከት ግልጽ ጥላቻ የሚነዙትን ሚዲያዎች ነበር። Galatoomaa። አብይ must go፣ አብይ must go፣ አብይ must resign። No justice in Oromia, no peace in Ethiopia. Ittuma fuufee itti fuufee qeerroo koo. Itti afuufee itti afuufee qeerroo koo. Itti afuufee itti afuufee qeerroo koo. Itti afuufee itti afuufee qeerroo.